Maal? Maal? Way dubrummaa, way dubrummaa, way dubrummaa maal yaadata? Ati mucoo sanii gootee fiittee kana godhatta. Sanii achi kanatti dubrummaa. Wallahi dhalaan guutuudha isii malees. Ofe immoo si lafa. Natti hin dhuftu, waan bira meeqaa jira? Na bira meeqaa jira, dhalaan natti hin dhuftu. Ani isii malee hin fedhu barsu dubrummaa guutuu. Kana godhatee amma keenya. Iyyoo sanii jettee kan dhaatiin boo manaa taatan tana mixxeen. Wallahi akkanatti irraati yookaan ijaatiin jiraate yookaan ijaatiin jiraate yookaan way dubrummaa way. Dhalaa meeqaa jira baluu agartuu ka? Na bira kun na bira tasaayila babbareedduu suuraa agarsiisa waa meeqa irraa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, kabajamtootaa fi hordoftoota duniyaatu jirri jirsun jecha, baga jiraattan. Salaamtaan teenya toonni irraa kaate bartee bika jirtutti isin haadha qabdu jecha. Arra duniyaan maaliin dhufte jechuun keessan isin oolamu, kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya, viidiyoo eeda isinii gadhiisallee agartanii jirtanii. Viidiyoon eeda isinii gadhiisallee agartanii jirtanii. Wallaahi barbaaduma jirra. Barbaaduma jirra. Inumaa amma tiyyaa dhiiseetiin mucaan silaa biyyarraa fide kun mucaa kana xiqqishoo walittis dhiyeenya qabna. Naaf inni abbu sadi moo akkanatti yaani firaasi ilmaan adeeraniiti, abbootiin lameen keenya obboleeyyanii. Gizee duraa naaf hin himne, biyyarraa hin fidee, anaa biyyarraa fidee eegamma dachaas fuudhee mucoo tana dhabamsiise. Mucoo tana anaa biyyarraa fidee jedhee dubbatu jira. Mucaan maraateeti dubrummaa ishii deemu dubrummaa ja'a edallee maxaama tokkotti ichitti ijoolleen takka tacha keessa daleedu ichitti amma qadaa nyaatanii gabbaanii nuun jedhanii raata. Gizee dhayinuu bikka sanii duruu deemanii mucaan akka nama maraateetti maraatee dubrummaa numa ja'a. Akkasitti edda viidiyoollee akka diraamaan marree illee nuuf mijoine biyya namaa keessa jirra. Yaman keessatti kaameraa maruun xiqqishoonni ulfaata. Dhala arabaa hin marru inneetuma doonnuuti viidiyoon idaa sanillee xiqqishoo diraamaan duraa taate diraamaadhaamillee akkuma waliin quba qabnu san yaaduma keenya isin ibsuudhaa fi kabajamtootaa fi daawwattoota keenya. Akkanaati wallahi mucaan maraatee jira. La'innu ani dhuguma obboleettii tiyyaan dhabe yaani hin dhabne, akkumaan inshaallah ani baasaa rabbi wajjini tattaaffii irra godhutu hin jira. Xiqqishoonis inni kunis ilma Oromooti jeetiin irraa gaafadhe. Eega mucaan kun akkana jiru taate micoota inni hin jaalladha anaa biyyarraa maallaqa itti baasee fidee jee mucaan boo'ee amma gizee ta'e inni dubrummaa irraa fudhadheetiin jira maal maal jecha irratti barreeffama jala gadhiisee ta'u isaan arkeetu mucaan dubrummaa moo dubrummaa tiyyaan dhabee moo dubrummaa jee maraatee akka nama maraateetti wanti jee arra kun dindila irra taa'ee isaa akkana darsa ol guurratee ablee fi kana guurratee dachaas barbaadu jiru ijoolleen hiriyaasaa achirraa qabdee fittee duniyaa mucaan kun akkana jiraate akkamitti kanatti dhiiftaan obboleessa kiyya anuun hin barbaada. Wanni adiida fudhattee shaaraa rabbaatuuf hin jirtu, karaa rabbaatuuf hin jirtu, koottuu si wajjin barbaada, homaa rakkoon hin jirtu, jaarsa kiyyallee hin barbaadu kuteen je'eni mucaan akkana booya. Inshaallah isinis du'aa nu godhaadha. Dubrummaa jiru san irraan fudhatu, nama dubrummaa qabu dubrummaa namarraa fudhata, mataa isaatiifuu dubrummaa qabu dubrummaa tamma obboleettii kiyyarraa fudhataa miti, jazaa isaa kafalu. Wallaa akkuma agartan kanatti eeda gizeen viidiyoo isinii marisan booda na dhukkubee, xiqqishoo na dhukkubee, kun olaalni agartan muqaddii harka kiyya kanarra jiraalleedha. Na dhukkubee nuun agartu suuraa namaan qabu. Inshaallah du'aa naa godha, kabajamtootaa fi daawwattoota keenya. Obboleettii jechuun safaaxaa miti. Tiyya daran dhukkuba kiyyaa fi kana daran mucuma amma mucoon hin jaaladha jee akkanatti shaaraa biyya namaa keessatti akkanatti baadilamu jiru kanaatu xiqqishoo na rifachiisee mucaa kootu jeen imma. Kaleellee kootu jeeni yaani viidiyoo isin hin marre na rifachiisee jiru. Haalli inni itti jiru haala silaa namni nama jaalatellee dhabe akka san naasu jechuudha. Dhugumaan jaalalasii qabaa edaan arge kun warraas sibiilaa fi ablee faa qabatee dindila irra bee miciyoo tan akkamittiin dhabaa maallaqa irraa baasee fidee miciyoon na jaalattii jee duniyaa maaliif gurbaa kana mana keessan kana fiduu itti dhiiftanii jeeti mucaan waa'een biraa keessa jira. Takkanaati isinis du'aa nu godhaan isinin jaa, kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, mee viidiyoo isaarraa illee cinaa takka viidiyoo inni gadhiise irraa illee billootuu viidiyoo isaarraa illee muree cinaa isiniif kaaya, arguuf dandeessanii chaayinaala kiyya jala isiniif kaaya viidiyoo isaati. Takkanaati kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya, dachaas waan asirra jechuu jiru jira. Aaddii yaani taaddii godhu jira. Taaddii godhu jira mucaa kana yooniin isaa fi maammeefillee taaddii godhu jira. Mucaa kana yoo nan dhiise yoonni nan dhiise mucaa kana yoon irraa hin kafalin maal maal jechu jira. Mucaa wanni godhullee hin jiru. Obboleessa kiyya na dhage mucaan rahima kiyya lallabaa ooluun xiqishoo miidiyaa kanarraa faayidaan qabdu jennee xiqishoo sirraa qaanfanne. Mucaan kar tokkoonis rahima keenya tamaam if dhibde malee micoo cincaan suuftu if kabajii yoo akkuma jettu sanitti garteemi kafuutee kafuutu taate miciyoo bikka fuutetti deebisi. Fuudhee dhiirti takka fuudhee giseetti dirree baateeti as fuudheetiin jira maal na gootanii jettee as baatee dirree dhugaa dubbatti. Ati sodaattuudha bar sodaattuu hususteetuma bikka takka keessaa husustee anaa dubrummaa irraa fudhate ijoollee san lameen jettee ijoollee lameen xurii qeensa jalaa irraa kaasuu hin dandeessu. Xurii qeensa jalaa irraa kaasuu hin dandeessu magaalaa sanaa tana keessatti yoo ifitti amantummaa qabaatte yoo sodummaa hin qabaatin ati sodaataadha malee silaa sodaataa taachuu baatte as baateeti micoon kun onaa fuudhe ammaanaa jaalatee maal fiddanii jechuu qabda. Ati sodaataadha sodaataa ta'uu kee si agarree jira yoo sodaataa ta'uu keetti beeyte micoo baasi as dirreedhaa baasi sagaluma sii guyyaa takka na dhageessime sagaluma sii guyyaa takka na dhageessi dachaas abdoo dhiifamaa hojii. Kabajaadhaanis qaratu jira miciyoo as baasu baan as baasnu baannaan dhiigni kee dhiiga sareetii bichaa magaalaa sanaa tana keessa hin jiraattu bichaa beeki magaalaa sanaa tana keessa wajjin jiraan as keessaa baafattuu hin baafattu yoo magaalaa tana keessaa baafatte yoo xiqqisho waan sirraa qaanfachuu jirru jira sirraa qaanfanne waan oromummaa walitti qabnuuf sirraa qaanfanne malee silaasaa 24 keessa takkumaan siin geessan siin baasaa kabajaaf irra wallaaltee jirta nagee akka namaa Nama bashannansiisuu dhooysutti maal halkan guyyaa deemtee namni bar afeeree maxaama guyyaa nama afeereeti nama nyaachisa. Ati sodaatummaa teetii fi halkan fuutee hiraata moggaadhaan fuutee fi deebita. Teesseetu hin nyaanne. Silaa sirraa hin dalaga maxaama ati kalee dhuftee deemte san garteemi sanillee dhageetiin jira. Hoteela ati seente san dhageetiin jira achi dhaqeellee siin dabe sodaata. Maaltu si baafachiise? Hoteela namni raatti godheetuma nyaatee keessaa ba'a. Maa akkaattuu seentee baata? Hattumaatu ofirra sodaataa nama ofirra caqasaa seenee ba'a. Akka hattuu seentee baate. Silaa dhiirummaa taatee rijjaalummaa kee ifitti qabaattee ifitti amantummaa qabaattee maal na godhanii jettee cal jettee teessa. Tamaam akka sodaattuutti maa hunxuta seenta. Hunxuta hunxuta hanqayoo godee teessee teessa. Ammana 100n kireeffadhee qabaatiti. Nama mana dachaas wallaahi wahumaan siin juun dhabeewu. Yoon asiin dubbadhe xiqqisho daawwattoonni kiyya kunis na kabajaa na jaalataa isaaniin natti aara jeetiin xiqqisho sirraa qaanfadha. Akkaan silaa telefoonaan si dawwalee aara kana boo telefoonna na jalaan kaastu. Silaa ol bee miidiyaa kana gubbarra viidiyoo siin maru. Waan ati ol baatee qilleensa kana gubbaarraa baqbaq jettu silaa ofirraa dhiiftee telefoonuma guyya takka na jalaa kaastee guyyuma takka waa siin je'eetuma garaan kiyya kun na qabbanaa'ee Arra silaa gammachuun qaba. Tamaam. Teessee huntuta seenteetuma ani micooniin jaaladhaati maal fiddan maal na gootan maal maarree gootan jettee nagee asirratti duniyaadhaa fi ijoollee dhaadata. Ijoolleen dhaadachuu dhiisii fi ijoolleen ati dhaadachuu fi jirtu tun silaa beektee ol baatee jecha takka ijoollee tanaaf jettee viidiyoon martu. Ijoolleen nama ofirraa si dhorkuu danda'uusi. Nama bikkatti jirtu si baasu anaa xiqishoo dhaaphaa jee sirraa dhorku jira ijoollee. Akka waan sodaa ta'e qabanii seen ijoolleen sodaa ta'e hin qabdu si baasan akka bikkaatti jirtu si baasan. Ifa baanaan ifa beey. Ifa ba'uu baannaan ol beeyti ifan ba'uu duniyaa waan feetee na godha taa'ettee viidiyoo martu san garteemi ol beeyti Dhugaa dubbadhu. An bikka jirtu san garteemi bikka jirtu goda itti seentee taa'u jirtu sun silaa mana namaan jirtu goda yoo dindila jala yoo galte malee mana namaa akka hin jirre niin beeka. Dindila jala galu jirtan maanuyi. Tamaam namni mana namaa jiru tokko garteemi ifitti amantummaa qabaateeti akkana mana namaatiin jira maal na gootanii jee ol bee dubbatus dubbata sodaataa yaabati sodaataa sodaataa ati obboleettii cincaasuuf hin ta'isu humna dubrummaan fudhatu sanuu hin qabdu. Dhugaa natti hin feetaami? Humna dubrummaan fudhattu sanuu hin qabdu. Akkamitti hin qabnee yoo ka'ettu taates mucoon daa'ima. Dheengadda biyyarraa dhufte. Dubrummaa isiirraa fudhattu sanuu isin malle. Akka siin hin malin abdiin firaa qabaan. Isii dhiisi ana siin hin malle. An amma ani nama guddaa. Alhamdulillah haadha ilmaaniiti anuu siin hin malle isii dhiisi. Fittin taphatin sammuu teetiif fittin kijibin. Ifitti kijibu jirtaa micoo irraa hin dubrummaa fudhadhettee nagiya xarafa xarafan deemin. Dubrummaan bishaan laga dhaqa bishaan laga dhaqanii fidan hin se'in. Bishaan biidoo qaqqabdee waraabdee lagarraa ol deebitu san garteemi ka biyya teenyaa san hin sayin dubrummaan safaa ta'ami. Nama ifittummaa amantummaa qabaateetutu nama dubrummaa qabu dubrummaa sanuu namarraa fudhata. Fitti amaniiti. Ha? Ah, mee maalumaan si jaa jechaas wallaalee wahumaan siin juu wallaalee aaraan baat daawwattoonni natti aara duniyaa maaliif jedhanii natti aaran. Tamaam. Akkaan dawwalee sirraan baane bilbila na jalaan kaastu. Kabajaa daawwattootaati jechi miidiyaa irratti waan hunda naasa'u jeeti sirraa qaanfachuu jira. Dubbiin tee mataallee na dhukkubsee nallee dhukkubsee ittillee dhukkubsadhe. Sila aljee akkanatti miidiyaa kana gubbatti viidiyoo sii maruu hin qabu. Siifuun maru silaa sii jee kaameraa sii maru. Waan na marsisee jira gaa obboleettiin dubbii akkatti nama dhaabbatu. Namni hin beekne hin jiru safaaxaa miti. Gizee nuti viidiyoo kana mamarrees inumaa kofaltee koflee cinaa keessee viidiyoo teenya gadhiifta nuu fardiidha. Siif ammoo taphaa siif sunnaadha. Nuti nurraa fardiidha. Jazaa si haa kafalu laakiin waanumaan hin jiru hin beeku. Tamaam. Waan rakkanatti akkana nu gootee sanaa sana keessatti nu taphattee olii gad nu oofu jirtu sana dalagaan dhorkite jazaa si haa kafalu guyyaan si harka bichaa akkaanan si godhu ha anaaf beeka. Takkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota keenya isinitti illee dheeresseetiin jira. Isinis du'aa nu godhaa rabbi amma bisu jaa du'aa nu godha. Inshaallah. Viidiyoo harkattis inshaallah isiniif hin mara. Isinis na bira dhaabbadha. Wallaa irra viidiyoo illee muruu feenee abdillee ni barbaanna namni cina tokko illee ni barbaanna jedhanii barbaaduma jiranii. Oluma beetiin gaa daawwattoonnis gaa agartee fi dhabdee viidiyoon irraa eeggatan jee viidiyoo isin jecha maree anuu na dhukkubu jira fuulli kiyyallee hin agartu akkuma waliin laallee agarru kanaa kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya. Hanqaan viidiyoo biraa qabadhee isinii dhufu isinis du'aa naa godha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.